Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuuf kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee himaa waliin barachuun keenya ni yaadatamaa. Har'aa waan addaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Maarree waan addaa kun immoo maalii naa amanaa? Gaaffii kana hojjettanii jennaanii afaan Oromoo harka 100 keessaa 100 beektaniittu jechuudha. Kana jechuun barnoota yeroo barsiisaa ture keessatti achuma keessaa kan ba'anidha. Namni tokko afaan Oromoo kana barreessuuf dubbisuu beekuudhaa fi bifa filannoodhaanii isiniif hojjedheetan ture. Bifa barreeffamaatiinis isinii hojjedheetan ture. Har'a immoo gaaffii bareedduu namni gaaffii kana hojjetee haala salphaatiin afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu ni danda'a jechuudha. Kana naa amanaa. Kana jechuun gaaffii kana ani isiniif hin dubbisaa. Waan hin dubbisu kana gaaffichi 1 haga 5dha. Gaaffii 5 qofadha jechuudha. Gaaffii 5 kana koomentii jala irratti deebisaa 1ffaan kana 2ffaan kana 3ffaan kana 4ffaan kana 5ffaan kana jedhee namni kanatti yaadeenaaf deebisee barnoota afaan Oromoo karaa salphaatiin bartaniittu jechuudha. Yoo hin barre moo maal gootani? Yoo gaaffii isa deebisas yoo ribeesiniif nan hojjedha. Yoo gaafan deebisaa laaluu wanta kana yoo isiniif galuu dide tokko waan inni gaaffiin kun kan inni of keessaa qabu waan darbee akkasiin bartaniif isin tajaajila. Yoo wallaaltanillee akkasiin naxxanii iddoo sana deemtanii ilaaltaniif isin fayyada. Yoo moo bartanii tutee afaan Oromoo kana karuma salphaatiin akka barreessitanii akka dubbistanii isin tajaajilaa jechuudha. Afaan Oromoo mata duree meeqa keessaa baasee jira? Mata duree 5dha jechuudha wanti kun. Mata duree 5 kana namni kana deebise 5 deebise haala salphaatiin, haala ajaa'ibaatiin barnoota afaan Oromoo dubbisuu barreessuullee ni danda'a jechuudha. Kanaaf isin immoo wanti isin gochuu qabdan warri isiniin gales warri isiniin galles yuutuubiin keenya gaafa isin bira ga'u maatii keenya akka taatan. Maatii erga taatan immoo barnoota kana ani nama akkamiidha jettanii akka of gaafattan. Irra deddeebi'ee waa'ee afaan Oromoo isinitti hima. Waa'ee maaliif isin fayyada afaan Oromoo? Jireenya keessan guyyaa guyyaadhaan kan ittiin geggeeffattanii jechuudha. Maaliin geggeeffattu? Bifa barreeffamaan. Bifa barreeffamaatiin immoo isaa isinitti dhufa. Maqaa namaa barreessuun ni jiraata. Namni bilbilaan isinitti barreessuu danda'a. Dhaamsi karaalee garaagaraa bilbila keessan isiniif dhufuu dandeenya. Samiiseejii jennuu jechuudha. Wantoota kana ergaa namni isinitti barreeffame kana namaan naa dubbisiirraa ofii keessaniif akka dubbifattaniif isin tajaajilaa jechuudha. Namaan naa dubbisi jechuun jireenya keessan balleessitanii jechuudha. Namni gaafa achi siqu iccitii keessan sana erga argee booda waan barreeffame sana isin dubbisuu hin dandeessanii. Namni biraan immoo gaafa isiniif dubbisuu iccitii keessanii ni beekaa jechuudha. Iccitii keessan beeke jechuun immoo jireenya keessan guutummaatti dhuunfate yookiin gonfattee jechuudha. Isin egalee kanaaf isin waan gochuu qabdanii gaaffii kana qofa yaala. Gaaffii kana yoo deebistanii yeroon deebisa isin hojjedhee dhufuu hin ilaaltu jechuudha. Gaaffii kana deebistanii jennaan naamana afaan Oromoo fixxaniittu. Garuu gaaffii kana hin deebisne taanaan afaan Oromoo isin hafaa naamana irra deebi'aatii yuutuubii keenya ilaalaan jedhaa. Gaaffiin keenya har'aa maalidhaa? Bifa firoomsiidhaan kan nu fidaa jechuudha. Afaan Oromoo keessatti namni tokko afaan Oromoo barreessuuf dubbisuu kan danda'u tokko yoo maal beekedhaa? Yoo wanta gaaffii kana 5 deebisee barreessuuf dubbisuu ni danda'a jechuudha. Mata duree muraasatu keessaa hafee walitti qabeetan. Akkasumallee gaaffii kana bifa kanaanii maalidha gaaffiin gamanaa fi gamasiin taa'uu kan jedhu barataan keenyallee nu gaafatee jira. Kanaaf gaaffiin akkasitti ba'u maal jedhama? Walitti firoomsuu jechuudha. Walitti firoomsuu jechuun immoo hiika garee A jala jiru kan garee B jala jiruun walitti firoomsuu jechuudha. Kanaafi gaaffiin akkasitti ba'u kun maal jedhama? Firoomsuu jedhama. Walitti firoomsuu jechuudha. Mee gaaffii keenya waliin haa hojjennu. Egaa mata dureen keenya kun maal jedha?
gaaffii, gaaffii. Gaaffii isin gaafatamtanii afaan Oromoo kana barreessuuf dubbisuu akka dandeessanii fi kunooti isa kana laallaa jechuudha. Mee ilaalaa gaaffii tokkoffaa akkas jedha tokkoffaan. Tarree A jala jiran fakkeenya isaanii tarree B jala jiran waliin walitti firoomsii jechuudha jedha. Tarreen A isa kamidha? Ilaa kunoo isa kanaa jechuudha. Kun tarree A'dha. A jala kan jirani. Gaaffii 5tu jira jechuudha. Deebiinsaa moo isa jala jiraa? Kunoo B jala jiraa jechuudha. Amma E'tti jechuudha. Mee gaafficha akkas jedha. Tokkoffaa maal jedha? Jecha sagalee jabaa jedha. Jecha sagalee jabaa. Kana wajjin walitti firoomsitu jechuudha. Yoo A ta'e A. Yoo B ta'e B. Ilaa kuni jecha sagalee jabaa ka jedhu A'rra ka jira yoo ta'e A. B'rra jira yoo ta'e B. A'rra jira yoo ta'e A. D'rra jira yoo ta'e D. E'rra yoo jira ta'e E. Koomentii jalatti gaaffii tokkoffaadhaaf nu katabdu jechuudha. Gaaffichi maal jedhaa? Jecha sagalee jabaa. Tarree A B jalaa maal jedhaa? A. Lafa, qoodduu, laga. B'rra moo maal jedhaa? Aadaa. Filannoo caarroo hedduu. D'rra kan jiroo qalbii. E'rra kan jiroo dhugaa. Dhara jedha. Kanaafi filannoowwan A'tii hanga E'rra jiran kanaa gaaffii tokkoffaadhaa fi yoo A ta'e A jettanii ilaa kunoo bakka duwwaa kanarratti nuu katabdu jechuudha. Isin maalirratti katabdu? Koomentii jalatti jechuudha. Gaaffii lammaffaan immoo akkas jedha. Jechoota sagalee laafaa. Jechoota sagalee laafaa. A. Lafa, qoodduu, laga. B. Aadaa. C. Hedduu. D. Qalbii. E. Dhugaa, qoodduu, dharaa jedha. Kana keessaa kan deebii ta'u asirratti kan ta'u jechoota sagalee laafaa akka jedhu kanaafi qubee argamu kana deebii kan ta'a jettanii asirratti nuu katabdu. Isiniif immoo koomentii jalattidha jechuudha. Gaaffiin sadaffaan immoo maal jedhaa? Jecha sagalee dheeraa. Jecha sagalee dheeraa. Jecha sagalee dheeraa baranneerra. Kanaaf filannoo A'rra kan jiru lafa, laga jedha. Filannoo B'rra kan jiru aadaa jedha. Filannoo C'rra kan jiru hedduu jedha. Filannoo D'rra kan jiru qalbii jedha. Filannoo E'rra kan jiru dhugaa, dhara jedha. Kanaaf deebiisaa jecha sagalee dheeraa kan ta'uuf deebiisaa nuu katabdu jechuudha. Eeshi. Gaaffii arfaffaan akkas jedha. Jecha sagalee dachaa. Jecha sagalee dachaa. Filannoo A'rra kan jiru lafa, laga. Filannoo B'rra kan jiru aadaa. Filannoo C'rra kan jiru hedduu. Filannoo D'rra kan jiru qalbii. Filannoo E'rra kan jiru dhugaa, qoodduu, dhara. Jecha sagalee dachaadhaaf jechuudha. Deebii kan ta'u yoo A ta'e A, B yoo ta'e B, C yoo ta'e C, D yoo ta'e D, E yoo ta'e E jettanii katabdu jechuudha. Gaaffii shanaffaanoo jecha sagalee irra butaa jedha. Jecha sagalee irra butaa kanas baranneera. Filannoo A'rra kan jiru lafa, qoodduu, isheen kun qoodduu jedhamti jechuudha. Sirna tuqaaleellee isin barsiiseera. Laga jedha. B'rra kan jiroo aadaa. C'rra kan jiroo hedduu. D'rra kan jiroo qalbii. E'rra kan jiroo dhugaa, qoodduu, dhara. Kanaaf gaaffii shanaffaarraa yoo isa kan A'rra jiru kanatu jira ta'e A nuu katabdu. Yoo B'dha ta'e B nuu katabdu asitti. A yoo ta'e fiddanii C nuu katabdu asitti. Yoo D ta'e D jettanii nuu katabdu. E yoo ta'e immoo E jettaniitu kanarratti katabdu jechuudha. Maarri gaaffii kana beektu taanaan walitti firoomsii kana jechuun mata dureen keenyas ajajni keenya maal jedha? Tarree A jala jiran fakkeenya isaanii tarree B jala jiran waliin walitti firoomsii jechuudha. Ishee kanaa fi ishee kana tarreen A kunooti. Tarreen B kunooti. Kanaaf
Jecha sagalee jabaa kan jedhu keessaa baa jala kan jiran keessaa kamtu A yoo ta'e A, baa yoo ta'e baa, caa yoo ta'e caa, daa yoo ta'e daa, yoo ta'e jettaniitu gaaffii kana nu hojjettu jechuudha. Kanaafidha nan jedhe gaaffii kana 5 fixanii jennaan afaan Oromoo dubbisuu barreessuu ni dandeessu jechuudha. Maarree Taaddeentuu jecha sagalee jabaa isiniif hojjeteera. Jechoota sagalee laafaa isinii hojjeteera. Jecha sagalee dheeraa isinii hojjeteera. Jechoota sagalee dachaa isiniif hojjeteera. Jecha sagalee rabutaa isiniif hojjeteera viidiyoo isaa jechuudha. Kan isin barsiisee ture. Kanaaf barnoota baranne sana keessatti walitti firoomsii kana gaaffii kana 5 argattanii jennaan milkooftaniitu naa amanaa jechuudha. Naa amanaa kana beektanii jennaan deebii kana argattanii jennaaniin afaan Oromoo haaluma salphaatiin barreessuu dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Caalaa yookiin caaltuun dhaamsi tokko yookiin miiseejii kan jennu dhufee afaan Ingiliffaatiin miiseejiidha. Miiseejiin sun yookiin dhaamsi sunii bilbilarra galee caalaan yoo dubbisuu hin danda'u ta'e caaltuudhaan maal jedha? Naa dubbisii. Caaltuun iccitii eenyuu barti? Iccitii caalaa. Yookiin immoo caaltuun dubbisa hin beektu yoo ta'e caalaan immoo beeka yoo ta'e miiseejii yookiin dhaamsi tokko bilbila isheerra galee jennaan yeroo isheen bilbila maala wanti kun naa dubbisi yeroo jettuun caalaan iccitii eenyuu bara? Iccitii caaltuu baraa jechuudha. Kanaaf bakkuma teessanii afaan Oromoo kana daqiiqaa 10, daqiiqaa 15, daqiiqaa 20, daqiiqaa 12, daqiiqaa 6 kan ta'u yoo ilaaltanii haala salphaatiin rakkoo kana jalaa baraaramuu dandeessu jechuudha. Maarree rakkoo kanarraa baraaramuuf immoo Taaddeentuu addanan jira isiniin jedhaa. Kanaaf jabeeffadhaa quncee wal gargaartee arba'iitii jedha Oromoon. Kanaaf immoo bakkuma teessan taa'aatii wanta Taaddeentuu isiniif qoodu kana hordofaa isiniin jennaa. Akkasiin hojjettan namni kana argatee afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu, dubbachuu, dhaga'uu walqixxeeffata jechuudha. Kanaaf gaaffii kana hojjedhaa. Barnoota itti aanuun kan walitti deebinu ta'a. Gaaffiin akkasii ba'u kun immoo maal jedhamaa? Walitti firoomsii jedhamaa jechuudha. Rooga A jala kan jiru rooga B jala kan jiruun walitti wal simsiisuu jechuudha. Akka maalitti? Akka hiikasaatti jechuudha. Filannoo kana immoo bifa garaagaraatiin hojjechuu dandeenya. Kanaafii haala salphaatiin isiniin hojjedhaa. Kanaaf gaaffii kana akkasiin hojjettan abdiin qabaa. Yoo kana hojjettan immoo afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Taaddeentuu waliin gara fuulduraatti haa ta'u imalli keenya. Kanaaf barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti yuutuubii keenya sheer, laayik, kooment gochuu hin dagatinaa. Maatii keenya ta'aa waliin haa barannu, beekumsa waliif haa qoonnuun gamanumaan dhaamsa kiyyaa barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti iddoo gaarii nuuf turaa isiniin jenna.